Hayyee baga nagaan dhuftaniin jedha jalqaba irratti maqaa keessanii akkasumas immoo iddoo jiraattanii sanattaan sudhaanii kitaaba akka eebbisuuf jirtan dhagaati jirra. Kitaabni kuni maal irratti xiyyeeffameeti kan barraa'e? Isa danuu ibsitanii booda yoom eebbifamaa, eessatti eebbifamaa kan jedhu itti fuftu. Maqaarraa jalqabna. Hayyee maqaan kiyya Ganama Roobaati. Duraan dursee miidiyaa OMN dhaamsa kiyya uummataan naa gahuudhaaf asitti argamu keessaniif hedduu galatooma. Kitaabni kiyya ani bakki jiraadhu magaalaa Edmonton irra jiraadha. Kitaaba afaan Oromoo seerlugaa afaan Oromoo qopheessee barreessee jira. Kitaabni kunin wanti irratti xiyyeeffatu seerlugaa afaan Oromoo aadaa, mammaaksa waan adda addaa of keessaa qaba. Kitaaba kana biyya Oktoobar 11 2025 eebbisuuf deema. Bakki itti eebbisiisu hawaasa Kaalgaarii biratti eebbisiisa jechuudha. Sababni waan kana achitti eegaluuf illee onlaayinii afaan Oromoo barsiisaa ture. Maatiin baay'een ijoolleen hedduun Kaalgaarii irraa hirmaataa turan. Kanumaaf kitaabni kun lugaa afaan Oromoo akkamiin akka barsiifamuuf eessa irraa jalqabee haga eessaatitti barsiifamuu akka qabu haala hundaa of keessatti hammatee jira. Maaliif yeroo ammaa kanatti baay'inaan afaan Oromoo barsiifamuu jalqabe yeroo dheeraadha? Seerluga afaan Oromoo irratti amma kitaaba qopheessuu maaliif barbaachise jettu? Maaliif kakaatan? Afaan Oromoo hedduu barreeffamee kitaabni hedduun barreeffamee gabaa irra oolee jira. Haa ta'u malee akka agarrutti seerluga afaan Oromoo jalqaba irraa sirnaan haala gaariin jalqaba irraa eegalamee waan jiru natti hin fakkaatu. Maaliif haala deemu dogoggoroota tokko waan arguuf odoo argu cal'isuun natti hin tolle. Muuxannoo hedduu yeroo dheeraadhaaf barsiisaa turee fi kan ittiin dubbisaa ture irraa ka'uudhaan haala kana furmaata kenna jechuudhaan kitaaba maqaan isaa Furmaata jedhamu kan waan hedduu of keessaa qabu barreessee dhiyeessuu fi yaale jechuudha. Akka fakkeenyatti fakkeenyaaf waan dogoggora yookiin immoo sirrachuu yookiin furmaata argachuu irra jira jettanii akka fakkeenyaatti nu kaaftanii jira? Dhugaa hin jira. Wanti hedduutu jira. Maaliif jechootuma kana barreessuudhaaf anaa dhufu baga nagaan dhuftan jechuudhaaf yeroo tokko barreeffama adda addaa baga nagaan dhuftan kan jedhu jira. Kana jechuun seerlugaa wallaaluu irraayi. Kamtu jaba, kamtu laafa, kamtu dheera, kamtu gabaaba, kamtu irra buta, kamtu hudhaa qaba waan jedhu kana addaan baasanii beekuudhaaf jalqaba irraa seerlugaa kana qubee irraa sagalee irraa jechoota gabaabaa dheeraan jabaa laafaa waan kana seera lugaa kana hundeedhaan beekuu dhabuu irraayi. Kanaaf dubbisuu fi barreessuun qofti gahaa waan hin ta'iniif haala kana gad fageenyaan ni ibsa, ni gargaara jedhee itti yaadeet jechuudha. Kanaaf barataa jalqabuufillee warra baratee jidduun dhaabeefillee ka barsiisuufillee ka irraa baratuufillee ni gargaara jedheetti qopheessa jechuudha kitaaba kana. Hayyee barsiisaa Ganama Roobaa barsiisaadhas. Dhuma irratti wanti dhaammattan jiraate uummata keessanitti. Dhuma irratti wanti dhaamachuu barbaadu afaan Oromoo ittiin haa barannu, ittiin haa barsiifnu, afaan hojii taasifannu jechuudhaaf. Afaan hawaasa badhaa uummata guddaa gaafa Afrikaa uummata Oromoo maaliif afaan hojii ta'uu dhabe? Rakkinni isaa maali kan jedhu irraa waan ta'eef kanaafuu afaan keessaniin baradhaa, qoradhaa, afaan biyyaa akka ta'u irratti hojjedhaa kan jedhu wanti dhaamu
dhuma irratti uummanni magaalaa Kaalgaariitii fi naannoo Kaalgaarii jirtan itti hirmaadhaa, bitadhaa, ilmaan teessan itti guddifadhaa, itti qaradhaa isiniin jedha. Barsiisaa Ganamoo Roobaa milkaa'e jenna. Isinis galatoomaa akkanuma sagalee uummata keessanii ta'uudhaan guddadhaa jennaa, ulfaadhaa.